Akkam jirtu nagaa keessanii Introduction to Economics University Freshman Course Chapter 3 Part 2 Afaan Oromootiin walitti deebinee jirra jechuudha. Gamanumaan namoota hordoftoota koo ta'an baay'ee isaanii isin galatoomfachuu barbaada. Sababbiin isaas koomentii keessan baay'ee argaan jira. Koomentii ajaa'iba baay'ee nama jajjabeessu anaaf kennaa jirtu. Kun immoo ana immoo akka hojii koo irratti cimee hojjedhus na gargaara waan ta'eef wantoota dagadhes akka bakka buusee isiniif hojjedhu na gargaara waan ta'eef isin galatoomfachuu kan barbaadeef jechuudha. Ijoolleen yuunivarsiitii adda addaa irraa yuunivarsiitii Haramayaa, Amboo, Arsii, yuunivarsiitii Jimmaa irraa ijoollee hedduudha yuunivarsiitii hundumarraa baay'ee na jajjabeessaa jirtu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo darbe irratti akka hedduu jaalattan abdiin qaba. Kanas haaluma sanaan itti fufnee kan laallu ta'a jechuudha. Mata dureen keenya kanarraa Equilibrium of Consumer ka jedhu kanarratti dhaabne jechuudha. Gaaf duraa maal laallee turre? Utility laallee turre. Utility jechuun maal akka ta'e laallee turre. The law of diminishing utility maal akka ta'e laallee turre. Akkasumas approaches to measure utility kan jedhu lama laallee turre. Maalidha? Cardinal approach fi ordinal approach dha. Ordinally ganaan laalla, cardinally detail ilaallee turre jechuudha. Amma immoo equilibrium of consumers in cardinal approach kan jedhu laalla jechuudha. Equilibrium kana cardinal approach keessatti kan jedhu laalla. Fakkeenyaaf maal jechuu akka ta'e equilibrium of consumer maal akka ta'e waliin kan laallu ta'a jechuudha. The objective of rational consumer is to maximize total utility. Rational consumer jechuun nama rational ta'e, independent ta'e. Fakkeenyaaf isin wanta tokko magaalaa deemtanii mana nyaataa yoo deemtanii ati maal feeta waliin jenna malee wanta ati namni tokko fedhu nama sana wajjin hin soorattu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko juusii ajajateef qofa atis juusiin ajajattu jechuudha. Yoo juusiin satisfaction yookiin pleasure siif hin kennine yoo taate ati waan biraa maal goota jechuudha, consume goota jechuudha. Kanaaf rational consumer kan jennu isa jechuudha. Rational consumer jechuun namni tokko wanta tokko consume godheef osoo hin taane wantichaan sun pleasure yookiin miira kan kee miira gaarii siif kennaaf yoo consume goota ta'e jechuudha. Consumer akkasiitiin rational consumer jenna. Kanaafuu rational consumer yeroo hundaa objectiviin isaa maalidha? Utility isaa maximize gochuudha. Utility maximize gochuun wanta satisfaction isiniif kennu sana soorachuu fi satisfaction keessan maximize godhachuudha. Fakkeenyaaf nyaata tokko osoo nyaataa jirtanii nyaatichi osoo baay'ee isinitti tolu osoo dhumateedha moo nyaatichi sun hanga isin feetan baay'ee isinitti osoo tolu hanga isin feetan nyaattanii osoo xumurtaniidha jechuudha kan feetan. Kanaafuu hanga dhumaa hanga inni appetite keessan dhufee cufuutti yoo soorattanii mitiidha. Fakkeenyaaf nyaatichi baay'ee oduma isinitti tolu osoo isinitti tolu dhaabuun isinitti tolu. Maximize gochuu qabdanii jechuudha. Satisfaction sana kaayyoon consumer kun internalidha. Internal behavior consumeriti jechuudha. Kaayyoon consumerii kaayyoo external osoo hin taane internalidha. Keessatti si ajaja. Na sooradhu si godhaa jechuudha. Sooradhu si godhaa jechuudha. Wanta tokko hanga maal taatutti hanga nagee keessi kan kee nagee siin jedhu. Kanaafuu isadha objective of rational consumer is to maximize utility kan jennu jechuudha. As long as the additional unity consumed brings a positive marginal utility, the consumer wants the consumer wants to consume more of the products because of the total utility increases. Gaaf kan total utility fi marginal utility maal akka ta'e ilaalee turre. Marginal utility jechuun extra satisfactions which we obtain by consuming extra unities of product jennee ilaalee irra. Total utility immoo kanaafuu marginal utility keenya positive gaaf ta'u fakkeenyaaf marginal utility jalqaba muuzii tokko yeroo nyaannu 8 osoo ta'e lammaffaa kan nyaannu yoo nyaanne immoo 6. Garuu total utility meeqa ta'a? 16 ta'a. Sadaffaa yoo daggamannee nyaannu immoo 4 ta'a. Marginal utility lama hir'ataa deema. Total utility noo garuu asitti walitti dabaltan 20 ta'a. Laala marginal utility hir'ataa deema garuu total utility maal ta'a? Dabalaa deema 16 irraa gara 20tti jechuudha. Kanaafuu total utility keenya dabalaa waan deemaa jiruuf product sana consume gochuu itti fufnaa jechaa jira. However, the consumer has income or budget constraint. Garuu wanta tokkotu jira. Wanta gufuu nuti ta'u tokkotu jira. Fakkeenyaaf osoo buna dhugaa alkoolii osoo dhugaa jirtan fakkeenyaaf burcuqqoo tokko bootilii tokko dhuddanii
bootilii lammaffaallee daggamadhu yookiin immoo dabaladhu si godha keessi kan kee. In dabalatta ammallee sadaffaallee si dabaladhu si godha. Hanga keessi kan kee nagaa jedhutti ati keessi kan kee naa dabali kasiin jedhu suni maximum utility irraa akka keettuuf jechuudha. Garuu maaltu jira? Income or budget constraint jira jechuudha. Budget constraint. Fakkeenyaaf alkoolii bootilii tokko dhuddee, bootilii lammaffaa dhuddee, sadaffaa dhuddee qarshiin ati qabdu odoo qarshii 200 ta'e 60 osoo ta'e kunniin qarshii 180 dhufa. Kanaafuu afraffaa itti dhiistaa jechuudha. Kanaaf budget income constraint waan qabduuf equilibrium asirratti kan laaluu barbaachiseef isa kanaayyuu jechuudha. Income constraint waan jiruuf, budget waan jiruuf, budget hanqinni budget waan jiruuf. Kanaafuu equilibrium of consumers karaa lamaan laaluu dandeenya. The case of one commodity namichaan sun productii tokko qofa yoo soorataa jiraate ta'e fakkeenyaaf alkoolii ambassaa biiraa consume godhaa jira yoo ta'e yaa jennu akkasitti case of one product fi case of two product ilaallaa jechuudha. Amma case of one product ilaalla. The equilibrium of a conditions of consumers that consume a single goods X occurs when the marginal utility of X is equal to market price. Look, for one product like alcohol ambassa biiraa kana osoo consume gochaa jirtan ta'e equilibrium keessan kan irra geessanii equilibrium utility keessan maximize kan gootanii yeroo marginal utility keessan equal to market price bootilii sanaa ta'e bootilii tokko wajjin wal qixa ta'edha. Kun akkamitti dhufe kan jedhu haa laallu. Look, akkamitti akka dhufe deebinee laallaanii garuu asuma irratti mee dursaa laallu. Marginal utility dura total utility minus Q of X times P of X. Look, maal jechuu akka ta'e laallu. Konseptii kana barsiisonni baay'een ni himani jechuun barattoonni ni galaaf jedhanii callisu garuu wanti kun baay'ee barbaachisaadha. Total utility nuti productii sana consume gochuudhaan argannu jechuudha. Marginal asitti Q of X jechuun immoo quantity isin consume gootan. Fakkeenyaaf alkoolii bootilii tokkotu jira jennu as alkoolii bootilii tokkotu jira jennu ambassaa biiraa jennee fudhannu fakkeenyaaf bootilii tokkotu jira. Gatiin bootilii tokko qarshii 20 osoo ta'e ambassaa 5 osoo fayyadamtanii gatiin isaa meeqa dhufa jedhu totaaliin 20 baay'isu 5 amma isin fayyadamtanii meeqa dhufa? 100 dhufa. Kunis agarsiisa look kun budget constraint kenna agarsiisa. Budget constraint qabnu quantity isin fayyadamtanii baay'isu gatii wanticha sanaa jechuudha. Baay'ina isin fayyadamtanii baay'isu gatii isaa jechuudha. Kun akkuma kana fakkeenyaaf bootiliin tokko 20 ta'e bootilii 5 yoo dhuddanii biiraa burcuqqoo 5 yoo dhuddan jechuudha. Meeqa ta'a jechuudha? Qarshii 100 dhufaami? Qarshii 100. Kanaafuu kun akkas generalize goone formulaa barreessinu quantity isin fayyadamtan baay'isu price isaa yoo gootanii iddoon kun irratti maximum ta'u iddoon total utility minus Q of X times P of X kun lakkoofsa maximum irratti argannu kana maalidha jechuudha? Equilibrium of the consumer jennaanii jechuudha. As gabatee irratti ni ilaalla maal akka ta'e. Kana maximum iddoon irratti ga'u meeqa jennee fudhanna. Kana derivate goonaa mire maatisii namni danda'u sirriitti hubata bakka kanatti derivate gootu. Derivate jechuun turning point fakkeenyaaf graafiin wanticha sana graafiin total utility akkanaa miti. Bakka kanarraa misila bakka kanarratti. Kanaafuu derivate gochuu jechuun turning point graafii kanaa barbaadu jechuudha. Kanaaf total utility minus Q of X times P of X equal to maximum iddoo inni irratti ta'u derivate gootanii equal to 0 jettan. Kana derivate gootanii total utility derivate gootanii maal argattu? Slope of total utility maalidha? Marginal utility of X idhaan tire with respect to X derivate gootan jechuudha. Kana derivate gootan immoo asitti price maalidha? Constant number idha. Fakkeenyaaf bootiliin tokko qarshii 20 ta'e quantity isin fayyadamtan sanaan baay'istanii miti bootilii 5 yoo fayyadamtan yoo ta'e
digdama baay'isuu shaniiti. Bootilii ja'a fayyadamtoota digdama baay'isuu ja'aati. Kan jijjiiramaa jiru amma asitti quantity isin fayyadamtan sana malee piraayisii wanticha sana konstaantiidha. Kanaafuu kun konstaantii nambariidha. Vaariyaabiliin kana qofa waan ta'eef deriveetoo gootanii lakkoofsi kun vaariyaabiliin kun hin bada maal ta'e jechuudha. Konstaantii nambarii kana ta'uuf. Kanaafuu marginal utility of x minus p of x qofa ta'uuf. Kana equal to 0 dha. Iddoo inni maximum irratti ta'u jechuudha. Kanaafuu marginal utility of x equal to p of x ta'a jechuudha. Kun akkasitti dhufe jechuudha. Teebiloo arillee teebilii keessatti illee alaallume. Akkasidha teebiliidhaan alaallume. Look, price of product nu kennameera. Konstaantiidha inni ramire price. Ka fakkeenyaaf bootilii tokko fakkeenyaaf ka bootilii tokko qarshii 4 jennee fudhanne jechuudha. Akkuma qara isinii fudhadhaa jiru jechuudha. Look, price nu kennameera. Kanaaf qaxita price kanaaf iddoo marginal for a case of one product jechuudha. Iddoo pricing kunii fi iddoo quantity marginal utility of x itti wal qixa ta'an dandee fudhanna. Look asitti quantity 1 yeroo consume goonu marginal utility 20 total utility nis 20 initially waan ta'eef jechuudha. Pricing kun 4 dha. Price times quantity immoo 4 ma jechuudha. So total utility minus p of x ka qara isin jedhe asitti total utility minus p of x jechuun total utility meeqa 20 hir'isu price times x quantity takka mire takka baay'isu 4 meeqa 4 kanaafuu meeqa dhufa 20 irraa 4 hir'istan 16 dhufa. Asittis haaluma kanaan jechuudha quantity lama yeroo ta'u marginal utility 18 total utility 38 price 4 ma constant inni irraa mire price times quantity meeqa fayyadamtan lama kanaafuu 4 baay'isu lama meeqa 4 baay'isu lama 8 dhufa jechuudha. Kanaafuu 38 irraa total utility minus p times q jechuun 38 irraa 8 yoo fuutan meeqa ta'a 30 ta'u akkanumaan deemtanii dhuftanii total utility minus p times q kuni iddoon irratti maximum ta'u laala. Look as bira kuno 54 kana irratti maaliifi asii gad asii akkana hagasii total utility dabalaa dhufe. Kuno total utility kun total utility 70 total utility agasitti meeqa ta'a dhufe. Look 74 80 total utility dabalaa dhufaar. Garuu inni irrataa ture maalidha? Marginal utility irrataa dhufeera miti. Kanaafuu asitti yoo laaltanii quantity shan yeroo fayyadamu total utility 74 pricing kana 4 baay'isu p times q jechuudha. 4 baay'isu 5 yoo gootan 20 argattu. Budget constraint kenna qarshii 20 kafallaa 54 kun immoo maalidha 74 hir'isu total utility minus p times q jechuun 20 yoo gootan 54 argattu. Asittis kun dhuftan 54 kun jechuun ammallee extra product gaaf consume gootanii total utility keessa maal ta'e jechuudha. Asitti 78 ta'e quantity consume gootan 6 baay'isu 4 24 kun 24 kanaafuu p times total utility minus p times q 54 ma isinii fida jechuudha. Kana jechuun 78 irraa 24 gaafa fuutanii jechuudha 54 ta'a. Amma garuu asii gad ilaala. Total utility minus p times q 52 ta'a asii gaditti. Kanaafuu iddoo inni irratti maximum ta'u kanaadha equilibrium kan jennuun jechuudha. Asii gadi hir'ata waan ta'eef asuma dhaabannaa jechuudha. Maaliif asitti dhaabannaa? Asii gadi yoo deemne baajenni keenya hin ga'u jechuudha. Yookiin immoo baajeta qofa osoo hin taane waa lamatu constraint qaba jechuudha. Waa lamatu nu dhorku obstacle nuti ta'a. Tokko baajetaadha. Inni lammaffaan immoo qaamni keenyaayyuu yoo fayyadamaa deemne product sana nagee baqa jedhee sadarkaa irra ga'u ta'a jechuudha. Proof formula karaa proof gooneerra normalidha. Total utility minus p times p of x kan jedhu kun akkana akka dhufu laallee turre jechuudha. Simply jechuudha. Graafii marginal utility kana inni gaaf kan yookiin immoo graafiin kun akkanatti downward akkana soo ta'e rakkoo hin qabu baay'ee
inni yoo Excelidhaan kaafamu yookiin sharply yoo kaafamu jechuudha. Gaaf kan laallee turre jechuudha. Marginal utility equilibrium conditions consumers with only one commodity. Simply isin qormaata irratti maal barbaaddu kunoo gaafii akkanaa kanneen isinii kennuu danda'a. Gaafii sanniin immoo gabatee keessatti isinii kennee piraayisii isaa isinii kennee waan product yoo ta'e wanti isinii kenne suni waan product sanaaf equilibrium quantity barbaada isiniin jechuu danda'a. Marginal utility of x in qixxeeta price of x wajjin iddoo inni itti wal qixa ta'e deemtanii barbaaddu jechuudha. For the case of two or more commodity kan jedhuuf immoo laal productiin kenna lamoota kana jechuun fakkeenyaaf daabboo fi killee wanta waliin nyaatamu yeroo baay'ee wanta waliin nyaatamu osoo jennee fakkeenyaaf akkamitti barbaaduu dandeenyaadha. Equilibrium of the consumer in cardinal approach jechuudha. Lakkoofsaanii mika gamma measure gochaa jiru saniif cardinal approach jechaa jirra jechuudha. Ordinally keessatti kabraa ta'a jechuudha. The case of two or more commodities. For the case of two or more goods, the consumer's equilibrium is achieved when the marginal utility per money spent is equal to for each good purchased and his money income available for the purchase of the good is exhausted. Look, asitti equilibrium of consumeriin kan jiru conditionii lama irratti hundoofne conditionii inni jalqaba jechuudha. Marginal utility of product yookiin x over price of x equal to marginal utility of y over price of y wal qixa yoo ta'anidha. Inni lammaffaan immoo price of x times quantity of x jechuun price meeshaa sanaa product sanaa quantity hamma fayyadamne sana fakkeenyaaf budget constraint kun income keenya jechuudha. Kun akkamitti akka dhufe ilaalla kana jalqaba isiniif haa ibsu. Inni kun akkamitti akka dhufe isinitti agarsiisu jalqabame. Inni jalqabaa kun akkaataa inni itti dhufe ilaala. Marginal utility of look proof irratti jechuudha. Marginal utility of x equal to marginal utility price of x jennee for one product jechuudha. Marginal utility of x equal to p of x jennee over p of x jedhamee gara jechuu over p of x jedha. Asittis p of x jedha. Meeqa dhufa? Marginal utility of x equal to p of x over p of x kallattii lachuu jechuudha. Over p of x yoo gootan maal dhufa? Asitti tokko dhufa miti. Kanaaf asitti tokko ta'a. Kun waliin badee tokko ta'a jechuudha. Kanaaf maal arganna? Marginal utility of x over p of x equal to 1 ta'a jechuudha. Equal to 1 ta'a. Ammas productii biraa oduu ta'e productii fakkeenyaaf y sanaaf illee maal ta'a? Y kophatti olaalle jechuudha. Marginal utility of y equal to price of y ta'a mire kophatti isaafis jechuudha. Kanallee jala py kanallee jala py odoo jettanii maal ta'a? Kun kanaan bada. So asitti tokko hafaa midhaan malee. Kanaaf marginal utility of y over p of y equal to 1 ammallee marginal utility of x over p of x equal to 1 jennee argannee jirra. Kanaafuu lala kuni waanii wajjin wal qixa yoo ta'e akkasumas kuni waanii wajjin wal qixa jechuun kunii fi kun wal qixa jechuudha miti? Kunii fi kun jechuudha. Marginal utility of y over p of y marginal utility of y over p of x equal to marginal utility of y over p of y asitti p of x equal to 1 dha. Lachuu waluma qixa waan ta'aniif jechuudha. Kanaaf asirraa dhufe jechuudha. Kun yoo basii balleessitanis rakkoon qabu. Kuni proportion dha, constant number dha waan taateef waan hin tokkuma isiniif dha waan ta'eef. Kanaafuu ku asirraa dhufe argitanii miti? Iddoo isaa itti wal qixa ta'an. Inni lammaffaan kun immoo let qarshii 100 qabdan yoo ta'e isin productii sana consume gochuudhaaf gatiin x yookiin gatiin daabboo tokko qarshii 2 yoo ta'e gatiin killee tokko qarshii 3 yoo ta'e killee y jedhaani qarshii 3 yoo ta'e kanaafuu lala 2 times x
2 times baay'ina daabboo isin fayyadamtanii plus 3 times y 3 times y baay'ina killee isin fayyadamtanii wal qixa dhibba caaluu hin qabu miti dhibba caaluu hin qabu qarshii dhibba caaluu hin qabu isa sana agarsiisaa jechuudha kun. Haga PN jechuun product lamaa fi sanaa ol fayyadamuu dandeessu akkanuma itti fufaa jechuudha kun. MUN jechuun fakkeenyaaf as MUY irra dhaabe malee asitti equal to MUZ over P of Z price of Z jedhee itti fufuu danda'a jechuudha. Product lama irratti dhaabachuu illee hin dandeenyu jechuudha yoo ta'e illee jechuudha. Product lamaan laallee malee amma jechuudha. Kanaaf baajeta keenya ol ta'uu hin qabu amma price X baay'isuu hamma X fayyadamne baay'ina X fayyadamne itti da'u price Y baay'ina Y fayyadamne maalii keenya ol ta'uu hin qabu jechuudha. Income keenya ol ta'uu hin qabu jechuudha. Conditionii kanneen lamaan check gooneeti jechuudha. Kan murteessinu equilibrium of consumer. Suppose Saron has 7 bir fakkeenya kana jechuudha. 7 bir has 7 income isheeti jechuudha. 7 ini banana and breads 7 two goods. The unity price of banana kuni ka banana qarshii tokko and the unit price of the bread is 4 bir. Birriin ishee hin qabdu maalidha? Mallaqa qarshii torba qofa qabdi. Gatiin muuzii tokko qarshii tokko, gatiin muuzii daabboo immoo qarshii 4. Kanaafuu incoming qarshii torba, pricing banana kana, pricing breadii kana, equilibrium of the consumer adda baasna jechuudha. Equilibrium of the consumer akkamitti arganna? Iddoo marginal utility of X. Look, marginal utility per price iddoo isaan itti wal qixa ta'anii fi kazaan inni lammaffaan kun iddoo inni itti fulfill ta'u inni lammaffaan kun iddoo inni itti fulfill ta'u sunidha jechuudha. Look asitti the equilibrium state must satisfy the two conditions stated before. Conditionii qaraa asitti ibsine sanniin guutuu qaba jechuudha. Conditionii lamaan kanneen conditionii jalqabaa fi conditionii lammaffaa kan. Kanaafuu asumarra directly ilaallaa jechuudha. Sa'a keenya qusachuuf. Accordingly the equilibrium level of the consumptions for Saron will be banana 3 units and bread 1 of bread. Breadii tokko ta'uu qaba jechuudha. Maaliif yoo jenne alaallu. Banana asitti mee gatii quantity banana kuno 3 tana fudhateemi. Quantity breadii immoo meeqa fudhate? Tokko fudhate. Tokko sun eessa jirti? Asitti breadii kana fudhate. Look asitti dura marginal utility of banana per price of banana meeqa? Asitti iddoo isaa wal qixatti ta'an ilaallu. 6 jira, 5 jira, 3 jira, 2 jira, 0 jira, -2 jira. Asoo marginal utility per price 3 jira. Kuno 3 fi 3 asin jirti takka. Ammas 2 asin jirti. Iddoo isaa itti wal qixatan irraa marannu 2 jirti. Kazaan sorry. Asitti immoo 2 jirti. Asittis 2 jirti. Iddoo biraa iddoo itti wal qixatan hin jiruumi bakka 2 jira jechuudha. Amma 3 fi 2 qabna. 2 kana irratti bread quantity meeqa ta'a? 2 ta'a. Asitti 2 kana irratti banana quantity 4 ta'a. Mee garuu 4 fi 2 arganne quantity bread 2 quantity banana 4 arganne garuu seera lammaffaa sana nu guuta. Seera tokkoffaa arganneerra seera lammaffaa guuta. Look 2 baay'isu gatiin banana takka qarshii takka itti da'u. 3 baay'isu gatiin breadii price of breadii 4 miti. Kanaafuu price of breadii quantity of breadii meeqa arganne? 2 arganne. Sorry. 2 quantity breadii jechuudha. 2 arganne. Price isaa meeqa? 4. 2 baay'isu 4 itti da'u. Quantity of banana meeqa arganne? 4 arganne miti. 4 baay'isu tokko. 4 baay'isu tokko.
afur dhufa asitti saddeet dhufa saddeet ta'uu afurii meeqa dhufa 12 silaa meeqa dhufuu qaba torba dhufuu qaba maaliif birrii torbaa ol hin qabdu waan ta'eef isheen saarooniin qarshii torba qabdii jenneera kanaafuu kun asirratti seera kana ni faallesse waan ta'eef kondiishinii lammaffaa kana kanaaf inni lammataa garuu look iddoo sadiitti ta'u kanatti iddoo sadii marginal utility per price ni isaan lachiyyuu asittis jechuudha sadiitti ta'utti kan quantitiin kanaa tokko ta'a kun quantitiin kanaa sadii ta'a kanaafuu amma laal as biratti tokko baay'isu price of bread meeqa afur itti da'u sadii baay'isu price of banana meeqa tokko miti tokko asitti tokko baay'isu afurii meeqa ta'a afur ta'a asitti sadii baay'isu tokko meeqa ta'a sadii ta'a sadii wal qixa ta'a torba kanaafuu kan fudhannu quantity meeqa jechuudha asitti quantity breedii tokkoo fi akkasumas breedii tokkoo fi baanaanaa meeqa fudhannaa jechuudha baanaanaa afur fudhannaa jechuudha baanaanaa afur fudhanna utility maximizing quantity baanaanaa afurii fi breedii tokko ta'a jechuudha kunooti that is baanaanaa sadii fi baanaanaa sadii jechuudha quantity asitti iddoo inni itti sadii ta'u kunoo sadii kana dogongoraa sadii irratti wal qixa ta'u miti kunoo asitti sadii asittis kun sadiin yoo qaxxitaa kanaan quantity kanaa dhuftanii fudhattanii kunoo kana asittis sadii erga argattanii price per unit marginal utility per price asiin qaxxitaa dhuftanii kana fudhattan sadii fi tokko ta'a jechuudha sadii fi tokko ta'a kun baanaanaa sadii fi bireedii tokko jechuudha at this combination wal qixa torba dhufaa jechuudha total utility illee gaafatamtu jechuudha ammas biratti total utility illee gaafatamuu dandeessu jechuudha total utility illee akkamiin barbaaddu utility 1 plus utility 2 gootu utility maal irraa argattan utility banana irraa argattanii fi utility bread irraa argattan wal hidhaatu quantity sanii irratti fakkeenyaaf asitti look bread irraa total utility isa argattan meeqa mee fakkeenyaaf bread irraa kunoo meeqa 12 miti quantity tokko irratti jechuudha equilibrium quantity tokko waan ta'eef baanaanaan equilibrium quantity isaa sadii miti sadii irratti total utility isa argattan meeqa 26 26 14 itti da'u 12ti sorry as bira kunoo inni kun total utility ka banana asuma jira kunoo meeqa total utility banana breedii jechuudha ka breedii kun as bira 12 total utility banana immoo quantity kanarratti total utility ka banana 14 kanaafuu 12 itti da'u 14 yoo gootan 26 dhufa jechuudha total utility given her fixed income and the price level of the two goods no combination of the two goods will give her higher total utility than these levels of utility look maal jechaa jira mallaqa ishee qabdu sanaan torba sanaan koombineeshinii adda addaa fayyadamtee jechuudha koombineeshinii adda addaa osoo fayyadamtee koombineeshinii kana alaa fakkeenyaaf asitti daabboo tokkoo fi muuzii sadii jennee odoo koombineeshinii kana daabboo sadii fi muuzii tokkos osoo fayyadamte kanaa ol hin ta'u sababbi isaa enda'u utility isheen kanarraa argattu ka kanaatii gadii ta'a sababbi isaa maximum utility ishee irra birrii qabdu kanaan kan ishee geessuu danda'u maximum utility ishee 26 qofa ta'a jechuudha kanaa ol ta'uu hin danda'u limitation of the cardinal approach limitation qaba isiniin jenneerra maaliif utility yookiin pleasure numberiidhaan measure gochuun unrealistic dha kanaaf the assumption of cardinal utility is doubtful because utility may not be quantified utility quantify gochuu hin dandeenyu hammaan ibsuu hin dandeenyu kanaaf hanqinni isaa keessaa tokko utility cannot be measured absolutely or objectively dhugaadhaan yookiin realityidhaan measure gochuu hin dandeenyu jechuudha ideally kennaa jirra gaaf darbe viidiyoo irratti isin hojjedhe sirrii isin ibsa the assumptions of constant marginal utility of money is unrealistic because income increases the marginal utility of money changes look maal jedhani economistonni jechuudha warri cardinalistiin jechuudha yeroo qarshii tokko qabdu qofa qabdu gatiin yookiin vaaliuun ati qarshii tokko kennitu
akkasumas yeroo ati qarshii 1000 qabdu vaaliyuun ati qarshii tokkoof kennitu wal qixa ta'uu qaba. Maaliif economic degradation yookiin mallaqni qisaasamuun mallaqaa qarshii takka irraa eegalti waan ta'eef ilaalcha qarshii takkaaf kennitu yeroo qarshii tokko qofa qabduu fi ilaalcha qarshii takkaaf kennitu yeroo qarshii 1000 qabdu wal qixa ta'uu qaba. Garuu kun unrealisticidha. Isinuyyuu amma fakkeenyaaf yeroo qarshii 10 qabdanii fi yookiin qarshii 100 qofa qabdanii fi yeroo isin qarshii 5,000 qabdan gatiin isin qarshii 100f kennitan wal qixa. Osoo 100 qofa qabaatanii 100 sana torbaan lamaan geettu fa'aa suuta keessaa fayyadamaa akkas. Garuu qarshii 5,000 qabaatanii 500nis guyyatti balleessuu dandeessu jechuudha. Change godha jechuudha kun. Inni biraa immoo the ordinal utility. Ordinal utility theory kan jedhu kun interesting theory dha akkuma kana akkuma cardinal jechuudha. Baay'ee isiniif ifaara jedheen yaada. Kanaaf akka carraa ta'e viidiyoon kun akka isinitti dheeratu hin barbaanne. Kanaaf paartiitti aanutti diiteelii qabadhee isiniif dhiyaadha. Sirriitti beekuu qabdu keessattuu ijoolleen agiroo ikoonomiksii akkasumas ikoonomiksii illee haa ta'u jooyin gochuu barbaadan baay'ee isin fayyada waan ta'eef viidiyoo kana sirriitti isiniif ibsa. Kanaaf haadhaaf asumarratti xumurraa hanga ammatti ilaalaa jirtoota viidiyichi baay'ee isinitti toleera. Ijoolleen adda addaa yuunivarsiitii adda addaa irraa hedduu na jajjabeessaa jirtu. Maaliif viidiyoon baay'een afaan Oromootiin hin hojjetamu. Kanaaf isaanan hojjetaman saniinis argitaniirtu akkuma argitan san jira. Kanaaf ana jajjabeessuudhaaf sabiskiraayibiin keessan akkanarraa nafni laayik sheer koomentii kennuun kooppi liinkii gochuun akkanarraa hin hafne isiniin jedha. Hedduu isin jaaladha. Galatooma.